Ka fuula isiitirra jiru kun bishaanii miti, fuuraa miti, imimmaani. Imimmaan sobaa akkanatti lakkuun namarraa gad hin jigu. Isa dhugaa Rabbii dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Dhuguma Rabbii dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Dhuguma Rabbii dubbachuuf yoo ta'e imimmaan sobaa akkatti lakkuun nama keessaa hin jigu. Mucayyoolleen just nama sobduu miti. Nama haga humna ofiitiin dawaan isiin gurgurtu sun, I think, ka ammayyaa natti fakkaatayyu. Natti fakkaata. Waa walitti qammamanii minaamin gurguruun kun, yoo dogoggoruu baadhe, dawaa ammayyaati. Mala aadaatiin dawaa gurguramu. Kanaaf mucattiin tuni dooktorii qimamiiwwan mana madaam turte. Qimamiin mana madaam ta olii gadi deemtee waa bitachuu hin dandeenye viidiyoo isii dhageeffattee wooma kushiinaa mana madaam keessa jiru walitti nannaqxee yaalamaa turan. Qurunfudii waliin naqaa jettiini, absuudaa waliin naqaa jettiini, zinjibila, qullubbii adii, shunkurtii, huma mana madaamiin manaa qabdu baharaatii kana waliin nannaqsiiftee shamarran hedduun ittiin fayyaniiru. Nama ogummaa mala aadaa qabu jechuudha. Wallaa ijoollee baay'ee warra gadi mana ijaarratti bahuu hin dandeenye, warra mana madaamii ba'an hedduu meeshama isaan bira jiru akka dawaa dhukkubarraa itti fayyan gargaaraa turte. Waggaa dheeraaf anuyyuu yeroo dheeraaf beekaa jechuudha. Kanaafi amantiin isillee kiristaana ture. Innaa ummata keenya ka onlaayinii irraa kanaan wal barattee amantii ofii irraa gara amantii islaamatti deebite. Mana madaamirraa gabbayee freedomiin dalagadha jettee Milkii bira dhufte. Eega bakka banatanii Milkillee ka duraan manuma ijaazaa taa'eetiniin beera wajjin suuraa ka'u, happy birthday kana deemu, bakkema sargiitiif du'aa dhaqeetinii fi manuma nyaataa maalii jettan ka Nasriin fa'a jalatti xibsii wal affeertu sanirra jala deemee suuraa ka'u mahallii itti bantee doktora goote. Jechuun yoo birri inni baasellee hin beeku, gurbaan waan akkasii hin beeysa. Kun qotee bulaan argitanii, afaan isaa qotee bulaa, afaan isaatti okkotee fakkaata. Wallaahi diimina qofa laayinaan kenna, Milkii kenna maaree si jammar nama waa beekuu fakkaataa kuni gabareen isa. Dhugaa Rabbi, ani mucaa Milkii jettanii san kalee follow deebiseef kaleessa. Dhugaa Rabbiiti. Nama waa beeku, nama beekumsa qabu fuula isaattu, haasaa isaattu, uffannaa isaattu beeksisa. Namicha akka qullubbii kumtaalatti naqanii suufan samii keessa ufudheetiniin akka nama biyya bulchuu heduu akka istaayilii OPDO ababaa nuu mura. Uffata beeksisa. Wallah uffata beeksisa. ምንም አያውቅም። Daaddan mahayyim ነው፣ ምንም አያውቅም። Akka itti harka dhiqatanii waa nyaatu hin beeku Milkiin. Ana isinitti hima, nuti psychologicalidha. Wajjin nyaanne, wajjin dhuyne, kiyya nyaatu ka isaan nyaatu. Psychologically Milkiin ትምህርት የሌላ ሰው ነው። ምንም እውቀtii wayituu hin qabu, doktoraa miti. Asitti baradhee eebbifame habibi Dubaay tapha nu beeynu tanaa miti. Barattee doktorummaan umrii kee yoo guddate, yoo akka mashi turte waggaa 5, waggaa 5 keessatti doktoreetii barattee eebbifamtee seedaliyaa baratta. Kaampaanii kuni tokkoffaa kijiba. Lammaffaa karoora shamarran keenya ittiin fixuuf, lafarraa ittiin fixuuf banamedha. Sini galee. Kanaaf obboleewwan kiyya, silaa nadhoon teenya ta biyya Arabaa jirtan gaafa ibidda keessa buutanii gubattan booyuu malee gaafa ala jirtan quba of hin qabdan. ስሜታዊ ናችሁ. Ummata ruuzaf asiiran sakkare na dhaggeeffadha. Ani yeroo hunda sababaa keessan namaa walitti bu'ee namni afaanitti na qabata. Isinirraa galatan argadhu, xilaata bilaashatti ofitti horaa jechuudha. Wardiyyaa wayiin qabu, Rabbi tokkochi naa eegu, anaan naan hin badini. Dhaggeeffadha. Na dhaggeeffadha. Shamarran keenna warri ruuzni mataa isin kore waan gootaniif waan dhiiftan hin beeyne. Manni yaalaa inni barate suni ka barumsa irratti hundaa'e miti. Homaa homa walitti nannaqanii walitti bulbuluuni akka nama dawaa aadaatiin ulfa ofirraa baasuu si ajjeesuun mala. Na dhaga'i, sitti himaa. Na dhaga'i, sitti himaa. በዛ ላይ mucaan huqatii tokko hin qabu. Mucattii haga mana xalabaatii baase itti himtee kun akkatti xammaqama, akkatti xammaqama jettee malee ሌላ ነገር ምንም ነገር የለም. Sini galee. Kanaafi uf hin ajjeesin, lubbuu ta'e birrii keetiin uf hin ajjeesin. Orma duroomsitee uf hin ajjeesin. Namichi intala tana qabsiisee biyya galche. Haqa isii kana waakkate. Yoo ati dawaa kintaarotii jette, dawaa ulfaa sii kennee, sii ilmoo takka garaa hin qabne, sii irraa ol argin, mar'imaan kee ciree si keessaa yaase yoo akkam taata? Mee akkam abbaa keetitti taata? Isa dhugaa Rabbii. Dawaa bowwoo jedhaa, dawaa kintaarotii jedhaa, dawaa shifiniinaa jedhaa. Ati fuula keetitti ruuza nyaattee quufteetiin sitti oo'ee, dubartiin biyya Arabaa 95% ta shifiniinaa hin qabne hin jirtu. Simmeetiin jaraa humnaa oli. Biyyatti qorsoo nyaataa guddatte waan ta'eef, biddeena gogaa nyaataa guddatte waan ta'eef, gaafa ruuza kana nyaattu hundi isii shifiniinaa yaafti. Hin dargaggoomti dullattii waggaa 80. Wallah asli biyyee. Deema daawwitii keessatti of ilaala, asliin hin soba jettan. No waliin. Deema, hundi keessa warra jala jirtan, shamarran biyya Arabaa jirtan. Ta shifiniinaa hin qabne hin jiru. Ara. Haraaraa irtafa'a ziyaada. Biyyi Arabaa oo'a, ruuzni nama oo'isa, hundi shifiniinaa qaba. Okay, ati shifiniinaa kana ofirraa balleessa jettee bira dhayxee, yoo dawaa ulfaatitti kenne hoo? Garaa keessaa waan qabdu mar'imaan kee ciccire yoo siyaasee si ajjeese hoo? Okay. Kanaaf obboleewwan kiyya, lubbuu keessaniin hin taphatina. Wallaahi dhuguma sitti hima. Dhukkubsatta, Rabbi si dhiba, Rabbi si fayyisa, mana yaalaa dhaqi. Mana yaalaa dhaqi. Wanni bututtuu waan beeyne bira dhayxee uf ajjeeftuuf tokko hin jiru jechuu. Si galee? Dhaqi. Lakki, xiqqoo haa dalagatu, Oromummaaf maarre maarre yoo jenne, dhufee maallaqa mucayyoo deebisee Oromoo dhiifama gaafatee, shamarran biyya Arabaa, shamarran Dubaay, hawaasa Dubaay ka maqaa isaatiin arrafamaa jiru kana dhiifama gaafatee, akkasitti dandeettii isaa qorachiifnee irraa bitattan. Isuma dhugaa sitti himaan. Fedhu maallaqa isii deebisaaf, fedhu maallaqa isaa deebisaaf. Si galee? Kintaarotii si jammar, dubartiin biyya Arabaa eessaa fuuti? Biyya jiraattee horii eegaa dhagaa ho'aranteetu. Kintaarotiin yeroo baay'inaan 90% ka qabu shifeera, warra dhagaarra taa'ee, dhagaa ho'arra taa'ee huccuu miiccu, ibidda maddii dhagaa ho'arra taa'u qaba. Atoo mana madaam jirtaa, ibiddi maddiin teettu, konkolaataa yaabbatu miti, ijaanuu hin argitu, kintaarotiin eessaa si qabasi qashti. Sobee birrii sirraa guuraa jira malee, garaa walis si goggoysaa, akkas si godhaa, kintaarotii garaa keessa. Mana yaalaa dhaqi, of keessaa cirsiisi. Dirhaama 50. Amaliyyaa of keessaa goosisi. Kintaarotiin si qabe taanaan mana yaalaa deemi. Si keessaa muranii haa baasani, wanni ati dawaa ofitti guurtanii of ajjeeftu takka hin jiru. Higgarra zaalikko. Nama waan beeyne nama gootii, subhaanallah, ijoolleen Dubaay tuni ko. Wallahi ijoollee na dhiibdi, ijoolleen Dubaay tun. Wallahi na dhiibdi ijoolleen Dubaay tun. Namuma waa tokko hin beeyne si godhanii, gurruma qabanii mallaqa si saamuu barbaadan. Gurruma qaba amma booda tokko tokkoon gabbaa'iyya. Ila jara keenya, ijoolleen keenya, ijoolleen Dubaay, ijoolleen dhiiraa jechuudha. Ani isa dhugaa Rabbii isinitti hima. Isin dhiiraaf dubartillee anaa tokko. Riskii keessan hin nyaadhu, kiyya hin nyaattanii, an Dubaay hin jiru, Dubaay dhufullee yaadan qabu. Garuu shamarran keenya booyaa jiran. Yaa akii, dubartiin obboleettii teetiin boochisin. Dubartiin haadha teetiin boochisin. Dubartiin jaartii teetiin boochisin. Boru ilmoo dubartii argattaan boochisin. Gizee isiin birrii naa ergi jettee sitti kennatte, waan noowlii keetii, dadhabbii keetii irraa fudhu ka isiin naa ergi jettee ergiif. Isa dhugaa Rabbii. Obboleettii siifinna jedhanii meeqa nyaatan? Dhugaa Rabbi, risiitii meeqa na bira jiran? Obboleettii siifinna, obboleessa siifinna, maal siifinna, akkana sii goona. Isa wallaahi, wallaahi, wallaahi kakadhee isinitti hima jechuudha. Ijoollee meeqa? Nama shamarree haati jalaa dhukkubsattee mana yaalaa jirtu, haadha tiyya na jalaa dhukkubaa, birrii naa ergi jedhanii achiin silkii irra cufatu jira. Gara jabummaa akkanaa maal jettan Dubaayii keessa? Gara jabummaa akkanaatu jira, maal jettan? Wallaahi birrii ji'a 3 dhabee kun ola laal kakattee kun. Ila. Ila. Kottu himadhu afaaniin. Argite? Amma shamarri Dubaay dhibbarraa 50% warra nyaatame onneen jara madoo. Wallaahi birrii ji'a 3 birrii 3000 birrii biyya kanaa dhabeen taa'aara silimee irraa naa dubbadhu. Eenyu si nyaate? Wallaahi suuraa isaa suuraa kee maxxansa miidiyaa irra innan suuraa miti ID koo maxxansi jedhee ID natti erge wallaahi. Ani immoo miidiyaa irratti beekamtii hin qabu. Maal gootaa itti ergi itti kennite ati maa itti kennite? Awwalaadha ka biyya galche naani bar. Biyya naa ergi jetteen itti kennite? Biyya naa galche jedhee itti ergee riisiitii of hirkaan qabaa biyya naa galchuu isin didee birriin nyaatame birrii miliyoona 37 nyaatame jedhee na dide. Birrii sirraa fuudhee ka'ee miliyoona 37 nyaatame siin jedhe? Ani akkasitti birrii irraa birrii nyaatamee kan jira. Birrii kan kee amma sii galchuuf hin qabu jedhe ji'a laman kadhe kunoo ji'a 2 fixaan jira ergan kadhuu jammare adaraa naa galchi maatiin mana ijaaraaru adaraa naa galchi na dide kunoo. Nama gaddisiisa. Rabbi isaan haa nyaatu wallahi. Amma maal godhaa jirta ree ati? Wallaahi Mubaarak Musammaa seen adaraa irraa naa dubbadhu jedheen ture. Maalin godha bilbila narraa hin kaasu na itti dawwale. Block ofirraa WhatsApp si irraa godhe? immoo na itti barreessu. WhatsApp irraa immoo na itti barreessu. Ilaalee callisaa amma hin qabu jedha amma hin qabu jedha ji'a 2 fixe kunoo wallaahi birrii kan kootii mana itti deddeebi'ee kadhadhu. Ijoollee eessatiin? Nage. Asli networkii kooti please. Maal sii godha ree ani itti sii guutuu kaardii bakka neetworkiin jiru dhaabadhu deemi. Ayi shabakaa koo. Wayye, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Akka Badde atillee jireenya dhuunfaa keetii ka hawaasaa dhiiftee jireenya dhuunfaa keetii jala adeemta yoo feete Finfinnee dhaqxee sirrii godhatta yoo Dubaayima keessatti keekii murtaa gaafii tokkoffa. Ayyee. Akka doktoraa tokkootti gaafiin an si gaafadhu gaafii tokkoffaa seedaliyaan kee hin hojjetama hin cufate. Sadaliyyaa ka Dubaay cufee Ajmaanitti banaa jira. Ajmaanitti laayisansii sadi barbaada faarmaasii biyya kanatti ugguu bantu. Tokko professional laayisansiin kan kooti faarmaasistii ta'uu kan koo. Lammaffaa economic laayisansiidha. Sadaffaa immoo Ministry of Health kan si kennu. Kan koo fixeen jira. Inni lammaffaaf sadaffaan immoo piroosesii irra jira. Security approval irra jira. Innuma inshallah waanuma jiru amma lammii Itoophiyaa keessaa namni seera qabeessa akka ta'e piroofeeshinaaliidhaan ogummaa kanaan hin jiru. Anuma qofa jira. Dubaay irratti gaafan banus akkana baatii 3 na rakkisanii turan dur. Amma saaga tokko na kuma malee numa naa banu banutti wanta walumaan ilaallan banama garuu gara kootiin fixeera diikoorii fixeera shelfii waa hunda tottolchee mana kireeffadhee kaamata kafalee manni dhumeera wanti hundi qophiidha. Amma gama qaama mootummaatiin hafeen yeroo dhumaa yeroo dhiyoo keessa waan gaarii fidee ol baha inshaallah uummanni immoo akka du'aayiidhaan na gargaaruun gaafadha. Hamma siyaaq maati bantu obsuu qaban jechuun maaliif jedhan amma dhiyeenna kana yoo naannawa istiraahaa kana dhayxe hadiiqaa kana dhayxe dubartiin ilmoo baattee daa'ima harkatti garatti baattee natti gatee na biraa deeme minaamin jettee bootti abbaan giddii maal ta'anii maaliif marfee waraannee maa hin kenneef gaaffii jedhu ka'a. Dhugaa rabbi. Edaa. Ijoolleen keenya beektaa amma hedduu garaa na gubata. Kan si aarsu namoonni nama hedduutu saamaa jira, nama hedduutu saamamaa jira. Sanii miti kan si aarsu. Ijoollee sooshaal miidiyaa irratti aktiif ta'an. Ijoolleen babbeekamoo ati jettu namoonni ati kabajtee bakka guddaa kee kennituuf keessaa wanti sii dhufu si maraacha bakka. Ragaa qabatamaa wajjin qarreen faaxeen keenya birrii nyaatamtee nyaatamtee duula fakkaata baqa waan duula fakkaatu wayii jira amma. Rakkattu si rabbi jira beeloftuu sobsii ta'i ani mucaan kee nagaadha.